Waliin dhaadannaa. Waliin caalla. Eeyyee, waliin caalla. Kophaa kophaatti tiru, yaaduma garaa hiru. Waliin taanaan garuu wanti hin taane hin jiru. Nuufis waloomuun fala. Eeyyee, waliin caalla. Nutu of qinneessee, eenyutu nu caale? Numatu of qinneessee, eenyutu nu caale? Labati lafaa dhufaa jiru abbootiif aayyolii, akaakileef abaabilee isaa iyyaafatee, seenaa aadaaf duudhaa, afaaniif aartii isaa kunuunsee tikfatee, ifaajjii hedduu darbaa har'a geessifate. Kan darberraas baree dhaloota egereef ol kaa'uuf filate. Maarree egaa kunu walaleessitoota qaxalee kanaan dura waltajjiiwwan gurguddoo hedduu irratti agartanii hojiilee boonsaa garaa garaatiin beektan. Walaloo isaanis dhaggeeffattanii warreen ajaa'ibsiifattan, bakka taa'umsa keessanii irraas ol kaatanii kan harka walitti rukuttaniif, waloo lamaan aartiin tokkoomse, kanneen fedhiif jaalalli dhiigummaa obboloomse, waloo shaggaa baadiyyaa fi waloo Huseen Dabalaa, tulluu gamaaf gamanaatii ilaaf ilaamee jechuudhaan, fageenyi tun daangessiin yaada walii hubachuudhaan, bifa haarawaa ta'een bara haarawaa keessa hojii isaanii haarawaa koorri sabboonummaa ittiin madaalamu, eenyummaa fi afaan, duudhaaf seenaan sabaa kan keessatti ilaalamu, albamii walaloo haarawaa mata dureen isaa Waliin Caalla jedhu, jechoota mimmiidhagoo haalaan filatanii, haala hawwataa fi bifa adda ta'een qindeessanii, sagalee isaanii mi'aawaa akka dammaasaniin walaleessanii, harka ulfaataa ta'een jabaa nuuf jedhanii, waloo shaggaa baadiyyaa fi waloo Huseen Dabalaa qabatanii as ba'an, albamii walaloo isa haarawaa Waliin Caalla. Waliin dhaadannaa, wal malee maal qabnaa? Eeyyee, dhugaadha, waliin caalu. Seenaanis daawwitiidha keessatti of ilaalu. Albamiin walaloo haarawaa Waliin Caalla jedhu kun yaadaaf qalbiin xiinxalamee, yeroon hedduu aarsaa taasifamee, akka dhageettii hundaaf tolutti kan qindaa'e yeroo ta'u, kaleessicha darbe nama yaadachiisee, har'arra immoo dhaabbatee rakkoof fala dhahee, darbee labata egereefis galaa dilbii gudunfatee, yeroo gabaabduu gidduutti CD'dhaan maxxanfamee gabaarra ooluudhaaf qophiin martuu xumuramee jira. Maal kana qofa, marsaalee hawaasaa garaa garaa irratti illee dhoobamee bakka jirtan maratti waan isin qaqqabuuf shakkii tokko malee hunduu ni argattu. Simachuuf qophaa'aa, waa irraa barattu. Waliin dhaadannaa, wal malee maal qabnaa? Ilaamee lammii koo, wanta sabaaf ta'u cimanii bira goruun, jabaa dhu jedhanii hamlee itti horuun qabeenya hin banne kan baraan garasiiti. Qaroomaaf beekumsa jechuun isa akkasiiti. Jedhagaa labati albamii walaloo isaa haarawaa Waliin Caalla. Eeyyee, waliin caalla.